أهلا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبتي في الله، jirraa jirtuu baga jiraattanii, baga Rabbiin yeroo kanaa walumaan nu geessanii jedha. Warroonni YouTube kiyyaa faariyaa taatan subscribe godhuu hin dagatinaa. Rakkoo warra YouTubaa kun yoo kijibaniif yoo prankii dalagan malee nama hin jajjabeessitan. Yaani ashwaa warra TikTokaa san wayya. Warra TikTokaa sun amma alalaqal yaani xiqqaata inumas jajjabeessan, warra baaxilaa kana deeggaranillee inuma yaani humaan jedhan. Warri YouTube garuu hin daawwatanii, likeiin godhanii, ammallee subscribeiin godhanii, kanumirraa sin jajjabeessanii. Leesh maa akkana ta'e sinin jedha. Nama jajjabeessaa, subscribe naa godhaa, likeii godhaa. YouTubeiin kaa shareiin barbaachisu jedhanii, yoo barbaachisallee shareii sanillee itti fufaa sinin jedha. Kama barbaachisu san isinumattu narra beekaa. Leeshin goone sinin jedha. Akkanaa kanatti aansuun warroonni uffata kana barbaadan lakkoofsa kiyya 052070947 8 karaa WhatsAppii immoo sagalee ergadha. Inshallah ni argattu. Warri Riyaad, Makka, Jidda, Madiinaa, Jizaan biyya kana jirtan, inshallah biyya biraallee, dhiifama, biyya biraallee inshallah haala mijeessa inshallah siniin himaa. Warroonni biyya biraa kee jirtan immoo yoo mana kaargoo baafachuu dandeessan argachuu dandeessan isiniin jedha. Nagiyaan naa jiraadha. Wassalaamu alaikum.